الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، ربي خين قدا سبحانه وتعالى قالني إساها قو يرو أما خيس جرو خلات الرجالة بك ربي كين سبحانه وتعالى قبو أحب البقاع إلى الله مساجدها الرجالة باتي دا باتي رمضان خيست ربي سبحانه وتعالى يرو أما جرو خنا خيستي هري بك أما جرو خنا الرت دلقا خير الرت والربي سبحانه وتعالى جالة الرت هري ربي ولدفون قنمي ربي خيني سبحانه وتعالى قالني لك كويسا قمني إسهاقا والحمد لله رب العالمين. وبليا يا ربي في إن شاء الله إمامني أرى لالو يروتنا خيستي دور رمضان في بناء الأمة. قهي رمضان نقبو أمة تقو جارو خيست، أمة تقو قبعيسو خيست، قهي رمضان نقبو فايدة سا وان كلا لالو بلي يا ربي في إن شاء الله. أكما إسن هندي بيتان يرو أما جرو خنا خيست النتي في مسلم توني بها في لهجران كابا في كبا دوجة دچيتنا قبا ورجرو دچين ابن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نبني جو تقل الرجرو باتي تنخيت صومنا قبا يرون تنجلين هاول نبدو دوبا أكجرو تنمي شهادة ربي قبطو هندي صومنا خيس جرا باتي صومنا يرو أجائبا خيس جرا يرو هدو ملكي دا دوبا يرو بريد ربي سبحانه وتعالى خيري سا رحمة سا أرجما سا خنا سا قبروتان إسرتي الأنجلاس خنا لكو إسان قمني تدانغان قمني تأكدت حسابان إن قمني ربي يرو قبرو سرت الأنجلاسو يرو سن كيس جرا دوبا يو ويلكات فلتان قباتن يو نمني بكت فلتو قباتي قلبي فلتو قباتي يرو أكاسيتي أبليين إسلاما جيا برخاخ خبجا يرو هندا أمتت أمة إسلام رنا أنه بركة عجائبات في ملكي أدادات في رحمتها في قولي ربي خين براتات سبحانه وتعالى. شهر رمضان عظيم جدا في ميزان الإسلام. باتر رمضان أكا ميزان إسلامت إجا إسلام باتي يولالن باتي ألفاتو دو أمة خين دوبا باتي خبجان سي قدوتي دوبا خوتا ميني لا لا كنبين كيني صلى الله عليه وسلم باتي تنا اتفاق كيسي وان بريدا أمتت يروتك أمتها فدفو خنا. روى الإمام أحمد والنسائي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جاءكم شهر رمضان قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه. رمضان نسني رفه باتين بركة جي نبي نمني وني بربادة يا بركة لدو بركة سانما بركة علامنا بركة ديني دنيا بركة دنيا آخرة بركة إيمانا وما علمنا ما بركة جي هذا مهندا نمني بركة بربادو باتي تنخيس بربادو وهما فيت تبركة سر عدبد تسر إرد تسر قلومد يرون سيدا يرو أما كتاتي نبي كي صلى الله عليه وسلم بفقنا الله فخاي. هناك حدث ضخم تحصل في هذا الشهر. أكا نبي جي صلى الله عليه وسلم وان ألفاتك كوني سميدك خيست وان ألفات باتي تنا خيس خارقمو قالوا ترام بيني تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتفضل الشياطين وان ألفاتا سميدك خنخيت إجمان نتن أرقم ملي حدث كبير باتي تنا خيس أرقمو هلان جنتها بنمو. Hulaan ibiddaa cufamuu, sheeyxaanni anfariiraa ta'e ka nama qubatuu dhoorke, hara galfii nama kute, badii fi karaa adda addaatiin baatii tana keessa hidhamuusaa maradatu shayaaxiin janiin. Idan maaltu argama yeroo kana? Hiree bareeddu jira hujii kheyrii dalaguudhaf, hiree bareeddu jira hulaa jannataa dhadha'uudhaf, hiree bareeddu jira ibiddarraa fagaachuudhaf, nama barbaade hundaafuu hiree bareeddu jira. Nama fedhii lubbuusa irratti injifatuu fedhu, nama lubbuusa fedhii isaa kuffisuu fedhu, daa'iman qabsoo keessa jirra. Gizee hunda ruuhii akkaa gara hin qabne, annafsul ammaaratu bissuu, ruuhii badin nama ajajjuu fi sheeyxanaa fi xabi'aa namaa ta kheyriin feene hunda wajji yeroo hunda qabsoo godhaa jirra. Yeroo takka siitu kuffisaa, yeroo takka isiisu kuffisaa, yeroo garii immoo rakkachoodha, yeroo garii immoo qabsoo jira. Namni waan san irra aanuu fedhe yeroon isaa ammaree, li'annahu tumsa dhabde ruuhiin sunis, sheeyxannis duraa hidhame. Yeroon ati akka gaariitti ruuhii san irratti tumsamu injifatuu dandeenyu yeroo tana duuba. Idan kanaaf baatii Ramadaana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isa biraa ta'e, kennaa isa biraa taate, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nama mu'minaatiif kenne. Yeroo badii hamtuu Ibliis jaaraa ture ama tokko guutuu jaaree nu jaarsise, yeroo itti diinu, yeroo wilii akka karaa san hin deemne itti qophaa'uu dandeenyu, akka waan amma nu dalayne kana hoggaa baatiin Shawwaalaa dhufte nurraan kafalanne, ammumaan karaa hunda cufnee yeroo haala mijjeessinu baatiin Ramadaanaa yeroo sani ummata keenya duba. Hadiisa reefu dabarre keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa baatii tana dhaadheessu, fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Darajaa baatii himuun fedhu, darajaa baatii galgaluu bakka hunda dubbachaa jirra. Gahee Ramadaanni kun qabu ummata Islaamaa diiniin isa jaaruu irratti, ummata kana qopheessuu irratti gahee Ramadaanni qabu ani sani wani irratti xiyyeeffachuu deemu duuba. Ummata tokko qopheessuun, ummata tokko jaaruun, ummata tokko akka amaanaa ba'atu godhuun amaanaa guddoo Rabbi ta dachii samiin ba'achuu dadhabde, ta samiin ba'atuu dadhabde. Inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanaa guddoo gaarri sodaate, dachiin sodaate, samiin sodaate tana nama baatu tolchuun, nama amaanaa tanaan dhaabbatu godhuun, nama kana qopheessuun amrii ulfaataadha duuba. Keessaa ummata caalaa akka ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar, ummata Rabbiin filee itti gaafatama diin, itti gaafatama da'waadha, itti gaafatama diin nama barsiisuu, gama diin nama yaamuudha ummata itti kenne kana, ka dirqamni duniyaa guutuu isa gubbaa jiru, ummata akkanaa diinin qopheessuun hedduu ulfaataadha. Ummata Rabbiin ragaaf qopheesse, wakadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa ala annaas, akka ragaa ummata irratti taataniif, warra diin Rabbi qeebalee fi warra Rabbi dide hunda irratti akka ragaa taataniif Rabbiin ummata jiddu galeeyti isin godhe jee. Ummata caalaa ta'e, afdalul umam Rabbi isin godhe nuun jaa duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ragaa kana hoggaa himu, yud'aa Nuuhu yawmal qiyaama, guyyaa qiyaama nabiyyinaa Nuuhi amamee, hal ballagta jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, waan isin geeyfadhe amaanaa tiyya geeysitee? Irra dheeraa ambiyootaati umriidha. Irra nama duniyaa tanarratti umrii dheerateeti ambiyaa keessa, nama mata kumaa ol dachii tanarra jiraate. Mee amanaa tiyya geessitee jennaan, ee geessee jee. Ummata isaa fidanii, aboo isinif geesse jennaan, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadhiir, beey magan takkaa namni waa nama dinninu nutti hin dhufne, takkaa namni nama jannataan nama gammachiisu nutti hin dhufne, nuti erguma teetuun agarree maan jeen ummanni. Aboo Nuuh, ummanni si morome, ragaa fidii jennaan, ragaan kiyya Muhammadu wa ummatuhu, Muhammadii fi ummata isaatiin. Isa Sahiha Bukhaariiti duuba. Muhammadii fi ummata isaatiin ragaa naa ta'a jedha. Ummanni dhaabbatee ragaa bahe duuba. Ee dhugaadha. Nabiyyinaa Nuuh ummata isatti geesse jennaan, ummanni ummata xabaqaadha, ummata laafaami. Yaa Rabbii keenya, qawmun lam yashhaduuna, ummata nun argin, ka zamana keenya hin dhaqqabin, Nuufi Nuuhi oduu malee hin argin, akkamiin ragaa nurra bahuu danda'anii maan jeen. Isan akkamiin ragaa bahuu dandeessan ree, ummata kana isin hin agarree jennaan, nabii keenya nuu himee sallallahu alaihi wasallam, nabiyyiin Rabbii Nuuh dhufee ummatatti ergaa geessee, ummanni isaa irra didanii halaakaman jee nabiyyiin keenya nuu hime, fasaddaqnaahu, achiin nabiyyii keenya dhugoomsine akkana beene jennaan ragaan sabate duuba. Idan litakuunuu shuhadaa'a ala nnaas. Ummata kana hoggaa godhan, ummata kana yoggaa qopheessan hedduu nama jabaata. Jaarmayni hawaasa kanaa diiniin hawaasa kana jaaruun tattaaffi fi qabsoo fi hafuura dheeraa dadhabbiin keessa hin jirre nama gaafata duuba. Wareegama yeroo, ka qabeenyaa, ka beekumsaa namarraa fedha hawaasa kana hawaasa amaanaa qabatu godhuudhaaf. Gaheen Ramadaanaa waa'ee kana keessatti hedduu guddaadha akka gaddeemnee ilaallu yoo Rabbiin fedhe inshaallah. Nabiin hoggaa nu himu sallallahu alaihi wasallam amantiin Islaamaa utubaa shan irratti akka ijaaramte. Utubaa shan jajjabaa roga jajjabaa shahaadaa, salaata, soomana, hajji, zakaa roga cimaa kanarra ijaaramte. Bu'uura amantii Islaamaa jedhanii jirru hundu. Hin jirjiiramu, hin sosso'u, hin roora'u, waan tokko godhuun barbaachisu. Biyya abbaa fe'ee dhaqu tokkuma, soomanni soomanuma, salaanni salaatuma, zakaan zakuma, hajjiin hajjuma duuba. Kanarra dabalatee arkaana iimaanaa Rabbitti amanuu, ambiyootatti amanuu, malaayikootatti amanuu, guyyaa qiyaamaa amanuu, kheyrii fi sharrii Rabbi irraa taate jedhanii amanuu arkaana iimaanaa jahan hoggaa waliin dabalan asaasiyyaatul islaam jedhaniini bu'urri kun duuba. Wanni kanaa ala damee fi baala fi waan wal fakkaatu duuba. Bu'urri kun roora'iinsa hin qabu, shakkii hin qabu, gizuma hundaa'u inni bu'ura sabataa ta'e duuba. Amantiin bu'ura jabaa kana kanarra ijaaramte. Kana keessaa soomanni tokko roga tokko jabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurratti godhe duuba. Ummanni Islaamaa, amantiin Islaamaa amantii bal'oodha. Yashmalu kulla umuuril hayaat. Amantiin Islaamaa amantii masgiidaa qofaami. Amantii salaataa fi salawaataa qofaami. Amantii jiruu ilma namaa guutuu of keessaa qabdu duuba. Waan ilmi namaa itti haajamu, hayaata ilma namaa, akka namni itti rifeensa muratu, akka itti filatu, akka qeensa itti muratu, akka sagaraa itti seenu, akka sagararraa itti ba'u, hogga sagaraa seenu maal jiru, hogga sagarraa ba'u maal jiru, hogga mana isaa seenu maal jiru, hogga manarraa ba'u maal jiru. Waan xixiqqoo hogga nyaatu akkamii akka nyaatu, harka kamiin akka nyaatu, jihaa kamiin akka nyaatu, hogga nyaattu mirgaan nyaadhu, jihaa keetiin nyaadhu nyaatu gama keetiin, gama namaa osoo hin ta'in ta'u. Shuf nyaata nama nyaata kitaabni nama qaraa'isu amantiin samii guute nyaata nama qaraasifti. Nabiin sallallahu alaihi wasallam kul biyamiinika kul mimmaa yaliika mucaa xiqqaan ture nabi jalattin guddachaa ture jee sallallahu alaihi wasallam nabii warra wajji fuudhe ilma Abii Salamaati kaanati yadii taxiishu fi saxfa harki kiyya kana qorii keessa fiidi jee ogga nabii wajji nyaadhu tuba yogga san nabii yaa gulaam kul biyamiinika kul mimmaa yaliika abbaa mirgaan nyaadhu karaa sitti aanu nyaadhu jee tuba. Asirraa kaasee nam tokko sagaraa hogga seenu akka ijaan munaafiqni hogga ashoofan gaafa duraa san allamakum nabiyyukum hatta alkhiraa'a sa nabiyyiin keessan kun waa hunda isin barsiisee barsiisee inumaa keessa dabree akka sagaraatti dhayxanillee isin barsiisannaan ee miila bitarra teenye miila mirgaa akka dhaabnu nabiin keenya nu barsiise hogga sagaraaf teenyu jedhu. Kaboobboo miila wal qixxeessite kanaa miti. Taakka jee abbaa. Wanni kunillee jalaan hafne jiruu xiqqoo tanarraa kaasi ilaa jiruu hayaata ilmi namaa itti jiraatu hunda amantiin tuun amantii uf keessaa qabdu jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan duuba. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan. Saniif hoggaa amma ija tanaan laaltan manzaraa gurraacha kanaan laaltan akkana isiniif fakkaate duuba. Akkasii miitu. Akkasii mi duuba. Amantii waa hunda of keessaa qabdu. Yashmalu aqiidatan wa salaatan wa sooman wa zakaatan hajjii soomana zakaa akkuma of keessaa qabu jiruu ilma namaa hawaasummaa fi diinii fi duniyaa of keessaa qaba. Diinu duniyaa wal aakhira amantiin islaamaa duuba. Diin kun diin bal'aa akkasii hoggaa ta'e naggada, qonna, waan ilmi namaa itti haajamu hunda amantiin tuni amantii uf keessaa qabdu ummata keenya. Izan ramadaanni maali faayidaan inni nuu qabu yeroo akkanaa kana diin kanarratti ramadaanu wa tanqiyatu saffi ramadaanni qulqulleessaa saffii muslimaa tana qulqulleessa duba nama dhugaan iimana qabuu fi nama kashlabbee adda baasa duba. Nama dhugaan iimaana qabuu fi nama fakkeessu adda baasa duuba. Isan namni tuulaadha. Afaan afaaniin amantii kan himatu. Kan lakkoofsa hoggaa lakkaa'an hizbi ummata muslimaa keessa lakkaawamu. Miseensa muslima irraa lakkaawamu. Ammoo kan miseensa muslima kanaaf humaan goone ba'aa takkallee ba'aa amantii tanaan ba'anne humna takka ta dhukkubsatte qaama namarraa tahee hawaasa keessa namni jiraatu tuulaadha. Ramadaanni hoggaa dhufe kana adda gingilcha duuba. Li'annahu amri dheebuudha, beela, tanan dubbatin. Kanarraa fagaadhu, yeroo kana hin nyaatin, yeroo kana nyaadhu. Ajaja ajaa'ibaa ka takkaa ruuhitti hin kennamin tu sababaa soomanaa nama kennama duuba. Idan soomanni yeroo kana wanni inni fayyadu lubbuu namaa qulqulleessa duuba. Lubbuu iimaanan, lubbuu dhugaan jabduu taate malee diiniin dhaabbatu, raaree keessa sabaatu, bakka fitina sabatu, amantiin sabatanii taayba ba'u, gufuu fi gufaata nama dhufuun biraan dabruun dhiira murattutti haajamse duba. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Amantii nama tafaa'ulatti laallataa, ayyaana laallataa, nama amantii naanneessuu jira ayyaanatti laallata. Yoo haalli jiruu bareede, hormaanni qaceele, fayyaan waliin dhaabbate, maashaa Allah, jiruun nagaya taate, irraa tafaa'ula laallata, irraa gammada, ni jabeessa duuba. Amriin amrii Rabbiiti. Yoo kun didamee faallaa ta'e immoo namtichi akka waan rakkootan amantiin itti fidde sababaa kanaa itti dhufte, salaanni abaluufuu maal godhe, ibaadan abaluufuu maal goote waan ju'uutu dhufa duuba. Warra akkanaa kana, warra xarafa dhaabbatee Rabbi gabbaru, yoo milkii argate miila kan ol naqu, yoo kasaaraan dhufte miila gad deebisu, warri kanaa duniyaa fi akhiraa kasaaree jee duuba. Amantiin duniyaanii mi kattiin naggadan, milkii tanaanii mi milkiin isii asitti mi kamazzanamtu. Milkiin diinii Rabbiin gabbaruudha, aakhiraadha fuula Rabbitti kamazzanamtu. Hormaata duniyaatiif mi, ilmaaniin horuuf mi, duniyaan horuuf mi, rizqiin qaceelchuuf mi, manaan tolchuuf mi duuba. Kanaaf mi duuba. Miizaana kanaa yoo fudhatan, odoonin ibaadaa Rabbii godhu maa wanni kaana dhufti, osoonin salaatu akkamittiin akkana ta'a? Namticha miskiina tokko waa kadhataa hulaa masgiida dura ta'a. Salaata salaatii, salaata booda kadhadhu, maaliif hin salaanne? Salaatuma Rabbii firraa buusi. Yoo rakkoo himattillee booda, yaa ilma kiyya, zamana kana salaata hin qabuu yaa. Maaliif dhiifte? Hattuutu huccuu takka na jalaa fuudhee aaree aaruma saniin salaata dhiisee jedhu. Adeeroo, duba huccuu san sattuun eega si jalaa fuute Rabbi wajjin maaliif wal loltaa? Salaata maal huccuu san torbaan dhufuun sii kafala, amma ol seenii salaati hin jeedhe. Ni hun deebinee yoo torbaan sanuu wallee waan akka salaata wajjin wal lola qabuuti. Torbaan san eega bakka saniis hin jiru, ni hun agarree udu. Maaliif Rabbitti aaree salaata muure, salaata dhaabe ni beeyta? Maaliif huccuu tiyyaattuun fuutiya? Rabbi huccuu namaa eega wardiyyaadha. Nama masgiidatti deema, soomana, salaata Rabbii salaati jedhanii qub tokko dhaaban. Ati soomana illee salaatu jimaa gurgura magaalaa takka nin beeka. Himullee fadhu namtichaa fi magaalaas. Cinqanii ati soomana Rabbii illee salaatu gandi qub tokko dhaabnaan salaatan dhaqa jee masgiida akka jeetu. Karaan dukkanaa magaalaa xixiqqoo tana osoo deemuu ganda keessa oggaa dhufe, saree dudulloomte takka ta karaa keessa ciiftu ta abbaan qabne, saree tana miilaan bira dhaabbate. Sareen waah jettee rifachiifte duuba. Deebi'ee duuba hin salaatu. Maaliif? Anaa mana san deemumaa sareen na duttiyya. Mana Rabbittuun deemaama. Mee Rabbiin saree namarraa dhorka? Akkanatti mazzananii amantiin akkattii mi kamazzanamtu duuba. Miizaanni kuni miizaana da'iifa duuba. Namni akkanaan deemu milkaa'uu hin danda'u duuba. Bu'ii cehii wajji baatee, rakkoo wajji fudhattee, beelaa dheebuu wajji dabarteeti diin akkasumatti suma kanaatu diini. Diin jechuun suma kana duuba. Waan si dhufu hunda obsaa fi murannoodhaan bira dabartee nama taata duuba.